Jiru. Markaza Baraa Ibnu Maalik irraa gara Imo Aappiitiin kan barsiifamaa jirudha. Inshaallah darsii Alqaacidatu Nuraaniyyaa akkamitti akka baratamu, akka itti barsiifamu, akkamitti baratamuu qaba, inshaallah mata dureen isaa akkamitti baranna akka jiru haga xumuratti na faana. Barii TV Islaamummaa, Barii TV Islaamummaa, bohaarsituu ilma namaa, utubduu diin Islaamaa, uffiftuu kufrummaa, nu dhuftee Bariin TV Islaamaa. Barii TV Islaamummaa, Barii TV Islaamummaa, bohaarsituu ilma namaa, utubduu diin Islaamaa, kuffiftuu kufrummaa, nu dhuftee Bariin TV Islaamaa. Utubduu diin Islaamaa, kuffiftuu kufrummaa, nu dhuftee Bariin TV Islaamaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleewwan kiyya، meerra القاعدة النورانية؟ القاعدة النورانية kuni bu'aan isaa maali? Ammallee faayidaan isaa maali kan jiru wajjin ilaala tokko. Lammaffaa immoo namnoonni yeroo barsiisan القاعدة النورانية mata dureen isaa kun maal akka ta'e, akkam akka ta'e hin hubanne. الدرس الأول حروف الهجاء المفردة jeetuma irra dabruu malee waan inni ta'e hin hubanne tokko. Lammaffaa immoo fakkeenyaaf yeroo harfii mufradaa, hurufa hijaa mufradaa kana yeroo qaraa'isan aliif baa jaanii, silaa mata dureen isaa kuni alif kan jiru akka itti barreeffamee jiru bifa kanaan barreeffamee jira. Mee waliin laallaa, inshaallah haga xumuraatti na wajji turaan isiniin jaa. بسم الله الرحمن الرحيم. Eegaltii maqaa Rabbiitiin eegalla, maqaa Rabbiitiin eegalla. الدرس الأول، barnoonni jalqabaa, حروف jechuun qubeewwan, حروف الهجاء المفردة jechuu jiru kuni afaan Oromootiin hiika adda addaa qaba. Hundisaa asii haga darsii 16 guutti hiika adda addaa qaba. حروف الهجاء المفردة، حروف jechuun qubeewwan afaan Arabaa asii gaditti argatan kun jechuudha. هجاء jechuun ni dubbatamte harfiin kun, المفردة jechuun kopha kophaatti dubbifamte jechuudha. Dubbachiistuun as hin jirru. Har'a kan nuti dubbannu dubbifamaadha. Walumaa galattuu dubbifamaadha, dubbifna malee dubbachiistuu gara fuulduratti itti dhufna. حروف qubeewwan الهجاء أي نطق dubbatamtuu taatee, المفردة kopha kophaatti ka dubbifamtu tokko tokkooni jechuudha. Mee tokkoffaa irratti alif, alif jenna, baa, baa, taa, taa, thaa, thaa, jiim, jiim, haa, haa, khaa, khaa, daal, daal, dhaal, dhaal. طرف اللسان kun amma fiixa kee arrabaa lamaan ilkee jidduu gaffiddeet dhaal jetta. Raa, zaa kun ammoo من طرف الثنايا العليا السفلى، kunoo gama jalaa kana arraba ilkeetii jala qaqqabdee zaa jetta. Ifiin harfii safiiraati, akka nama gartee kana fakkiin siisa akka kanniisaati z jechuudha. Zaa ka jalqabaa sun immoo fiixa kee arrabaa lamaan jidduu, fiixa kee arrabaa ilkee lamaan jidduu gaffiddee dhaal jetta. Kun immoo zaa jetta jechuudha. Siin, siin, shiin, shiin, soode, soode, boode, boode, boo, boo, vaa, vaa, عين، عين، غين، غين، فا، فا، قاف. Qaaf jetta. Kaaf asitti kunis ka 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 jalqabaa kun qaa qaaf erga jennee booda kaaf kaaf laam laam.